Sin galateeffadha, maqaa keen faarfadha. Sin galateeffadha, maqaa keen faarfadha. Ameen ነው። አሜን። Reeffa fidanii dhufan. ሬሳ ይዘው መጡ። Karaatti waan tokko ta'e. አንድ ነገር ሆነ። መንገድ ላይ። Baay'ee nahan. በጣም ደነገጡ። Kanaan booda Yesuus duukaa namni baay'eetu jira. ከዛ በኋላ ኢየሱስ ኋላ የሚከተል ብዙ ሰው አለ። Fidanii nama du'e fidanii dhufan. የሞተ ሰው ይዘው መጡ። Dubartittiin kun baay'ee gadditi. ይቺ ሴትዮዋ በጣም አዝናለች። Ilaalaa, nama tokko qabdi. አንድ ሰው አላት። Hammam akka nama gaddisiisu. ምን ያህል እንደሚያሳዝን። Isatu ergamaafi. እሱ ነው የምላክላት፣ Isatu hojjetaafi. እሱ ነው የምሰራላት። Kan qabdu tokkicha. አላት አንድ ነው። Jireenyi ishii duwwaadha. ህይወቷ ባዶ ነው። Manni ishii duwwaadha. ቤቷ ባዶ ነው። Nama humna qabdu mini. አቅም የላትም። Karaa foonitti nama miidhamti. በስጋ የተጎዳች ናት። Kanarraa kan ka'e ከዚህ የተነሳ Yesuusin argee jedhe. ኢየሱስ መጣ። Garaa ho'eef jedhe. ኢየሱስ ራራላት። Har'a ዛሬ dadhabaaf inni nahu. Warra kufan warri kaasu. የወደቀውን Warra የሚያነሳ humna fixatan inni gargaara. ኃይል ያጡትን የሚያነሳ። Har'a Yesuus gara kee dhufa. ዛሬ ኢየሱስ ወደ እናንተ Ameen ይመጣል። haa jedhu. Maal godhe jedha? ምን አደረገ? Gara isaa dhufan. ወደ እሱ መጡ። Namichi maal jechuudhaaf deema? ሰውየው ምን እያደረገ ነው? Awwaalamuudhaaf deema. ሊቀበር እየሄደ ነው። Yesuus immoo maalitti dhufe? ኢየሱስ ደግሞ ምን መጣ? ምን መጣ? Gidduutti dhufe. መሀል ውስጥ መጣ። Har'a mee sittan hima. ዛሬ ነግራችኋለሁ። Boru kan sodaachisu baay'ee. ነገ የሚያስፈራችሁ ብዙ Namni ነው። baay'een ብዙ ሰዎች waa'ee irraa sodaata. ስለ ዛሬ Waa'ee አይፈሩም። kaleessaa sodaata. ስለ ትናንትና አይፈሩም። Waa'ee boruu cinqama. ስለ ነገ ግን Waa'een ይጨነቃሉ። boruu ስለ ነገ namoota baay'ee boochisa. ብዙ ሰዎችን Namoota ያስጨንቃል። baay'ee cinqa. ብዙ ሰዎችን ይጨንቃል። Sababbiin isaas ምክንያቱም namoota baay'ee ብዙ ሰዎች waa'ee boruutu cinqa. ስለ ነገ ይጨንቃቸዋል። Amma waan sinnibu አሁን የምነግራችሁ namichi kuni ይህ ሰውዬ gara awwaalatti deema. ወደ መቃብር እየሄደ ነው። Yesuus immoo ኢየሱስ ደግሞ gidduutti itti dhufe. መሀል መጣበትና Ilmi keenya awwaalchatti deemaa jiru Yesuus gidduutti dhufeera. Namni tokko jabeessi ameen haa jedhu. ቀበር ባለ ነገራችሁ ላይ ዛሬ ኢየሱስ ጣልቃ ይገባል። ይገርማቸዋል። Hundumtuu boo'atu wayyoo jechaa deeman. ሁሉም እያለቀሰ ይከተሉታል። Yesuus immoo gidduutti dhufe. ኢየሱስ በመሀል መጣ። Osoo boo'aa jirtu har'a Yesuus balbala banee dhufe. እያለቀሰ Afaan ኢየሱስ ዛሬ Yesuus መጣ። gaafa dubbatu መጽሐፍ ቅዱስ ሲናገር balballi osoo cufamee jiru በሮች ደጆች Yesuus isaan gidduutti dhufe jira. ኢየሱስ በመሀላቸው ተቀመጠ። Har'a mee sittan hima. ዛሬ እነግራችኋለሁ። Cufaa keetti Yesuus gidduu keetti dhufa. በተዘጋው ነገር ውስጥ ኢየሱስ ይመጣል። Namni si haasofsiisuu dhiisuu danda'a. ሰው ላያወራ ይችላል። Namni iddoo sii kennu dhiisuu ሰው danda'a. ቦታ ስፍራ ላይ ሰጣችሁ ይችላል። Mana kee dhufuu dhiisuu danda'a. ቤታችሁ ላይ መጣ ይችላል። Mana hiyyeessaa namni hin dhufu. ድሃ ቤት ሰው አይመጣም። Mana hiyyeessaa namni hin qaabatu. ድሃ ቤት ሰው አይጠይቅም። Mana hiyyeessaa namni hin oo'u. ሰው አይራራለትም። Yesuus garuu hiyyeessotaaf hin oo'a. ኢየሱስ ግን ለድሆች ይሳሳል፣ ይራራለታል። Yesuus garuu hiyyeessotaaf hin oo'a. Ergaa kooti kan jedhu ameen haa jedhu. አሜን። Hin dhufe Yesuus. መጣ ኢየሱስ። Maalirratti dhufe? ምን ላይ መጣ? Gidduutti dhufe. በመሃል መጣ። Awwaalcha fi jireenya gidduutti dhufe. በመቀበርና በሕይወት መካከል። Ameen hin jettu ati. አሜን። Har'a mee ዛሬ seexan ሴጣን hin duutaa ትሞታለህ፣ jiraattu ትጠፋለህ፣ dabartuu አታልፍም፣ eebbifamtuu አትባረክም karoora sirratti baaseera. እያለ Yoo danda'e immoo iyyuu si ajjeesuudhaaf si yaada. ሊያወጣችሁ ሊገላችሁም ይፈልጋል። Laas har'a Waaqayyo akkas godha. Sii fi seexana sitti deemaa jiru gidduutti Yesuus kachee dhufa. በአንተና ወደ አንተ እየመጣ ባለ ጠላት መካከል ኢየሱስ ከች ይላል። ዛሬ Ameen አትለኝም ወይ? Hin dhufa jedhime. ይመጣል። Kanaan booda gara dubartittii kanaa deeme. ከዛ በኋላ ወደዚህ ሴት መጣ። Dubartittii kana boo'icha ishee arge. እቺን ሴትዮ ለቅሷን አየ፣ Gadda ishee arge. ማዘኗን አይቶ Dhiphina ishee arge. መጨነቃዋን አየ። Maal godheef jedha? Garaa ho'eef jedha. ምን አደረገላት ይላል? ራራላት፣ አሰበላት። Nama osoo ta'e ሰው ቢሆን du'aa yoo arge የሞተውን ቢያይ wanti si gargaaruu danda'u ሊረዳ የሚችል qarshii ብር yoo danda'e ከቻለ yoo dhabe immoo ካጣ ይላል። kanuma si gargaara. በዚህ ይረዳችኋል። Yoo baay'ate kanarra dabarraani bakka birri si gargaara jecha. ከዚህ ካለፈ ብር ነው የምረዳችሁ። Biyya keenyatti garuu kanarra hin darbu. እኛ ሀገር ውስጥ ደግሞ ከዚህ አልፍም። Baay'ee nama gaddisiisa. በጣም ያሳዝናል። Baay'ee nama boochisa. በጣም ያስለቅሳል። Baay'een gaddaa. በጣም አዝናለሁ። Waaqayyo jajjabina siif haa kennu እግዚአብሔር ብርታቱን ይስጥ jedhanii deeman. ብሎ ይሄዳሉ። Yesuus immoo ኢየሱስ ግን du'a arge. የሞተውን አየ። Maal jedhe? ምን አለ? Deemaa jiru sana እየሄዱ ነው እነሱ awwaalchuudhaaf ሊቀብሩ dhaabaa jedhe. አቁሙ አላቸው። Har'a sittan himaa. ዛሬ ነግራቸዋለሁ። Seexanni dhimma kee fudhatee kan oofaa jiru ሴጣን ያንተን ነገር ይዞ የሚሄድ hin dhaabsisa Yesuus. ኢየሱስ ዛሬ ያስቆመዋል። Ilaa dhimma keetti እግዚአብሔር ዛሬ በአንተ ጉዳይ ላይ ወራጅ አለ ይላል። አሜን ነው ወይ? አሜን። ዛሬ ትርፍ ነገር ይኸው ከሰይጣን የመጣ ትርፍ ነገር gara seexanaan kan dhufe wanta hafaa yookaan wanta raafaa har'a sittan hima tirfii kan sitti ta'ee gara jireenya keetii kan dhufe Yesuusin qofa. ከሴጣን ትርፍ ሆኖ የመጣባቸው የትኛውም ነገር ዛሬ ኢየሱስ ይመታዋል። Maal godhe Yesuus? Yesuusiin ምን ያደርጋል ኢየሱስ? Dhaabaa jedhee. አቁሙ አላቸው። Kanaan booda namoota baay'ee duukaa bu'ee jira. ከዛ በኋላ ብዙ ሰዎች ተከተሉት። Maaltu baatamee jira? ምንድነው ተሸክሞ ያለ? Du'aatu baatamee jira. ሬሳ ነው ተሸክሞ Haati ያለ። hiyyeessaa maal ta'aa jirti? ይቺ መበለት Boo'aa jirti. እያለቀሰች Jechaa jirti. እያዘነች ነው። Waaqayyo gadduu ishii darge. እግዚአብሔር ማዘኗን አየ፣ Boo'uu ishii darge. ማልቀሷን አየ፣ Abdii kutannaa ishii darge. ተስፋ መቁረጧን አየ። Har'a sittan himaa. ዛሬ እነግራችኋለሁ፣ Rakkina kee namni darbu. በችግራችሁ Rakkina ሳይሆን kee namni hubatu. ችግራችሁ ሳይሆን Leenci Yihudaa garuu rakkina kee argeera. የይሁዳ አንበሳ ግን ችግራችሁን አይተዋል። Namni tokko jabeessee ameen haa jedhu. አሜን። Isa booda ከዛ በኋላ maal ishii dargee? ምኗን አየ? Rakkina ishii darge. ችግሯን አየ። Kanaan booda maal godha jedhe? ከዛ በኋላ ምን አለ? Dhaabaa jedhe. አቁሙ አለ። Haleluuyaa. ሃሌሉያ። Maal jedhee? ምን አለ? Har'a sittan himaa. ዛሬ Daangaa dhiibee ድንበር ገፍቶ gara kee kan dhufaa jiru. ወደ እናንተ እየመጣ ነው። Jireenya kee miidhuudhaaf, ህይወታችሁን ሊጎዳ፣ nagaa kee miidhuudhaaf, ሰላማችሁን ሊበላ፣ mana kee dhiibuudhaaf, ቤታችሁን ሊገፋ፣ gaa'ela kee diiguudhaaf, ቤታችሁን ሊያፈርስ፣ jireenya kee dhiibaa kan dhufe ህይወታችሁን እየገፋ የመጣ Waaqayyo surraa kutaa ameen jedhaati. እግዚአብሔር ከእናንተ ላይ ይበጥሰዋል። Narraa kuta jedhime. Kana booda ከዛ በኋላ daangaa darbee kan dhufe Waaqayyo gooftaan እግዚአብሔር narraa kuta jedhime. ከእኔ ላይ ይቆርጣል፣ Jaaliifi narraa kuta jedhime. ከእኔ ላይ ይቆርጣል። Isa daangaa darbee dhufe irra Waaqayyo surraa kuta. ድንበር አልፎ የመጣውን ዛሬ እግዚአብሔር ከአንተ ላይ ይቆርጣል። Kanaan booda ከዛ በኋላ hin ga'e መጣ። maal jennaani ምን አለ? hin du'e. ሞተ። Erga argeen booda akkas jedheen. ካየ በኋላ እንደዚህ አለ፣ አስቀምጡ አለ። Eenyu baatee dhufe? ማነው ተሸክሞ የመጣ? Jaratu baatee dhufe. ሰዎቹ ናቸው ተሸክሙት የመጣ። Kanaan booda dhaabaa jedhee ከዛ በኋላ አቁሙ አለ። sagalee baase. ቃል አወጣ። Hin rukunne, አልመታም፣ hin dhidhiibne, አላሸውም፣ zayitiitti hin naqne, ዘይት አልጨመረበትም፣ bishaanitti hin naqne, ውሃ አልጨመረበትም። sagalee duwwaatti erge. ቃል ብቻ ላከበት። Har'a sittan himaa. ዛሬ እነግራችኋለሁ። As keessa hunduma keessanii prophecy dhufuu dhiisuu danda'a. በእናንተ በዚህ መካከል ላላችሁ ሁሉ prophecy ወይ ትንቢት ላይመጣ ይችላል። Isin dhufuu dhiisuu danda'a. Lai Maqaa keessa waamuu, teessoo ምናምን waamamuu dhiisuu danda'a. ላትጠሩ ትችላላችሁ። Har'a garuu ዛሬ ግን sagaleen hunduma bira ga'u. ሁሉም ጋር Sagaleen የሚደርስ hunduma ቃል፣ jijjiiru. ሁሉንም የሚለውጥ ቃል፣ Sagaleen hunduma kaasu. ሁሉንም የሚያነሳ ቃል፣ Sagaleen hunduma mul'isu. ሁሉንም የሚያገልጥ Har'a gara mana kee dhufa. ዛሬ ወደ ቤታችሁ ይመጣል። Har'a gara mana kee dhufa. Sagaleen kun gaafa dhufee ይህ ቃል ሲመጣ seenaa keetu jijjiirama. Mana keetu jijjiirama. Tarkaanfii keetu jijjiirama. Dubbii keetu jijjiirama. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin kun har'a siif haa ta'u. ኢየሱስ ዛሬ ይሄ ይሁንላችሁ። Maaltu yoo dhufe? ምን ከመጣ? Yaa? Na dhagaa jirtaa? Maaltu yoo dhufe jedhe? ምን ከመጣ? Namni tokko jabeessee sagalee haa jedhume. Maal yoo dhufe jedhe? ምን ከመጣ ነው ያልኩኝ። Maal yoo dhufe jedhe? Maal yoo dhufe jedhe? Har'a sittan himaan. ዛሬ እነግራችኋለሁ። Gaaffii waggaa dheeraa barreessitu. ከረዥም ዘመን ጥያቄያችሁ Hidhaa waggaa dheeraa hidhamte. ብዙ ዘመን የታሰራችሁ Boo'icha waggaa dheeraa dheerte. ለብዙ ዘመን የተቀመጠ ጥያቄ Sagalee ba'aa ቃል ይወጣል፣ furmaata argata. መልስ ያገኛል። Waaqayyo gooftaan እግዚአብሔር mallattoo gaaffii namoota hedduu የብዙ ሰዎች ጥያቄ mallattoo raajeffannootti jijjiira. Mallattoo raajeffannootti jijjiira. Isaaf jijjiirama kan jedhu ameen haa jedhu. ይቀየራል። የሚል ሰው አሜን ይበል። Haleluuyaa. ሃሌሉያ። Kanaan booda ከዛ በኋላ Yesuus achumatti sagaleetti baase. ኢየሱስ ቃል አወጣበት። Maal jedheeni? ምን አለ? Korma koo jedhee. ጎበዝ አለ። Laaraadiyaanaa sakalabaadiyaanaa. አንተ ጎበዝ አለው። ምን አለ? ባሽያ Ka'i jedhee. ተነስ አለው። Har'a sittan himaa. ዛሬ እነግራችኋለሁ። Waggaa dheeraaf ለረዥም ዘመን seexanni si qabeera. ሰይጣን አስሯችኋል። Tarkaanfii kee qabee jira. አካሄዳችሁን ይዟል። Deemsa kee qabee jira. እንዳትሄዱ ይዟል። Himata kee qabeera. ቅባታችሁን ይዟል። Har'a Yesuus kaasee si hawwata. ያስነሳችኋል። Isa si bukkee jiru harka isaa qabeeti. አጠገብ ያለው ያዘው። Ati goota koo jedheen. አንተ ጀግና በለው። Ka'i jedheen. ተነስ በለው። Inni sirkaa du'e jedheen. የሞተብህ ነገር Har'a Yesuus jedheen. ዛሬ ኢየሱስ Itti dhufeera jedheen. Leenci Yihudaa jedheen. አንበሳ Itti dhufeera jedheen. Dhimmi kee ni du'e. ነገር የሞተው Du'e jedhanii kan odeessane. Du'e jedhanii kan lallabane. Yesuus dhufee kaaseera jedheen. Sagalichi kaaseera jedheen. Sagalichi jijjiireera jedheen. Namni tokko jabeessee ameen haa jedhu. አሜን። Maal jedhanii? ምን አለ? Sagalee baasuuf. ቃል አውጣ። Har'a waan biraan jiru. Dhimma keessa du'etti waan biraan jiru. ዛሬ ለሞተ ነገራችሁ ምንም የለም። Isa si cinqaa jirutti waan biraan jiru. እያስጨነቃችሁ ባለ ነገር Isa ምንም si የለም። boochisaa jirutti waan biraan jiru. እያስለቀሳችሁ ባለ ነገር ምንም Har'a የለም። dhimma keetti Yesuustu sagalee baasa. ዛሬ በጥያቄ ኢየሱስ ቃል ያወጣበታል። Ammaan xalayaa tokko argaara. እኔ አሁን አንድ ደብዳቤ ያለው Xalayaa tokko argaara. አንድ ደብዳቤ ያለው Isa kufe kan kaasu. የወደቀውን የሚያነሳ Isa abdii kutate kan kaasu. ተስፋ የቆረጠውን የሚያነሳ Xalayaan kun mana kee. ቃሉን ላከ፣ Fayyisee ፈወሳቸው፣ hidhaa isaanirraa እስራታቸውን irraa hiike jedha. ፈታላቸው። Har'a sittan hima. ዛሬ እነግራቸዋለሁ፣ Inni hidhaa hiikuu, እስራትን inni የምፈታ naafa diriirsuu, ሽባን የምተረትር inni jaamaa banuu ዓይነ ስውርን የምከፍት sagalee Waaqayyooti. የእግዚአብሔር ቃል ነው። Sagalee Waaqayyoo gara kee dhufaa. እግዚአብሔር ቃል ወደ እናንተ Yoo ይመጣል። as teechee ameen jettu እዚህ ቁጭ ብለህ አሜን ስትል mana keetti dukumatti sochoosaa jira. Isa du'e sochoosaa jira. Isa nagaa dhabeeru sochoosaa jira. ያንቀሳቅሳል። Sagalee Waaqayyoo እግዚአብሔር ቃል hidhaa hiika. እስራትን ይፈታል። Sagalee Waaqayyoo si ceesisa. Isa ati hin ceene. Isa bidiruun si hin ceesifne. Isa fireenis si hin ceesifne. Sagalee Waaqayyoo si ceesisa. Sagalee Waaqayyoo bilcheena jireenyaati. Bilcheen jireenyaa sagalee Waaqayyoo keessa jira. Nyaachuu yoo barbaadde sagalee Waaqayyoo dubbise. Namni tokko jabeessee ameen jedhu. Sagalee Waaqayyoo bishaan jireenyaati. ሕይወት ውሃ ነው። Yoo dhuguu barbaadde sagalee Waaqayyoo keessa jira. ቃል ውስጥ ግባና Namni tokko jabeessee ameen jedhu. አሜን በል። Kanaafuu ስለዚህ sagalee የእግዚአብሔር ቃል hidhaa kee hiiku. እስራትን የምፈታ Lafa kee jijjiiru. Boricha kee jijjiiru. የሚቀይር Har'a gara mana kee dhufa. ዛሬ ወደ ቤታችሁ ይመጣል። Akkas jedheeni. እንደዚህ አለው። Gooftaa Yesuus akkas jedheeni. ኢየሱስ እንዲህ አለ፣ Maal jedhee sagaleetti baase. ቃል አወጣበት፣ Du'ee jira. ሞቷል። Namni du'ee jira. ሰው እያለቀሰ ነው። Maal godhee sagalee erge. ቃል ላከ። Sagaleeni ቃል isa lubbuu hin qabne ሕይወት ያሌለው lubbuutti godhe. ሕይወት ይሰጠዋል። Sittan himaan. ነግራችኋለሁ ዛሬ Dhimmi kee waggaa dheeraa duuduu danda'a. ነገራችሁ ለረጅም ጊዜ ሞቶ ይሆናል። Waggaa dheeraa immoo abdii tuqachuu dandeessa. ለብዙ ዘመን ተስፋ ቆርጣችሁበት ይሆናል። Har'a sagalee itti baasa. ዛሬ ቃል ይወጣበታል። Har'a sagaleen itti baasa. ቃል ይወጣበታል። Sagaleen baanaan ቃል ከወጣበት inni du'e sun የሞተው socho'uu jalqaba. መንቀሳቀስ ይጀምራል። Har'a sittan himaan. ዛሬ ነግራችኋለሁ Du'aaf jireenya gidduutti ከሞትና በሕይወት sagalee Waaqayyoo dhufa. እግዚአብሔር ቃል ይመጣል። Ila abdii kutattee kan teessu. ተስፋ ቆርጣችሁ የተቀመጣችሁ Hunda fijattee kan teessu. ተስፋ ቆርጣችሁ የተቀመጣችሁ Wayyoo jechaa kan jirtu. ወይኔ እያላችሁ ያላችሁ Waa'ee kee ergaa qaba. ስለ እናንተ መልእክት አለኝ። Isa du'e san irratti. በሞት ነገራችሁ ላይ Isatti bo'aachu san irratti. እያለቀሳችሁ ባላችሁበት Isa ነገር ላይ wayyoo jechaa ወይኔ san irratti. እያላችሁ ባላችሁበት ነገር ላይ Sagalichi hin dhufa. ቃል ይመጣላችኋል። Sagalichi hin dhufa. Sagalichi dhufnaan hidhaa susirraa hiikama. እስራታችሁ ይበጣጠሳል። As bukeeru akkas jedhiin baga gammadde jedhu. Baga gammadde jedhiin. እንኳን ደስ አለ በሉ። Isa abdiitti kutattetti jedhiin. የቆረጡበትን ነገር በሉ። Sagalee Waaqayyoo dhufa jedhiin. እግዚአብሔር ቃል ይመጣል በሉ። Sagalee Waaqayyoo dhufnaan jedhiin. እግዚአብሔር ቃል ሲመጣ Hidhaan kee hiikkata jedhee. ይፈታል በሉ። Gaaffiin kee hin deebi'a jedhee. ጥያቄሽ ይመለሳል። Boo'ichi kee gammachuutti geeddarama jedhee. ወደ ደስታ ይለወጣል በሉ። Sittan himaan. እነግራችኋለሁ ዛሬ Waggaa dheeraa ለረጅም ዘመን deemtee ulfinatti hin baane. ወደ ክብር ያልወጣችሁ Waggaa dheeraa ለረጅም ዘመን deemtee dibatatti hin baane. ወደ ተባለብን ቅባት Har'a garuu ዛሬ ግን inni Yooseefin ariifachiise. ዮሴፍን ያስቸኮለው Inni Yooseefin kaase. ዮሴፍን ያስነሳው Sagalee Waaqayyoo suni gara mana kee dhufa. ይህ የእግዚአብሔር ቃል ወደ ቤታችሁ ይመጣል። Isa ariitee qaqqabuu dadhabdee. ወጣችሁ ያልደረሳችሁበት Isa hiixattee qaqqabuu dadhabdee. ተንጠራርተህ ያልያዝከው Har'a sagalichi biraa si ga'a. ዛሬ የእግዚአብሔር ቃል ይመጣል። Har'a sagalichi biraa si ga'a. ዛሬ ቃሉ እሱ ጋር ያደርሳችኋል። የእግዚአብሔር ቃል Sagalee Waaqayyoo የእግዚአብሔር ቃል si jijjiira. ይቀይራል፣ Si fayyisa. ያድናል፣ Si barsiisa. ያስተምራል፣ Si guddisa. ያሳድጋል፣ Si kunuunsa. ያሳድጋል፣ Si baasa. ያወጣሃል። Namni tokko jabeessee ameen haa jedhu. ሰው አሜን ይበል። Kanaafuu ስለዚህ iddoo biraan jiru fayyinni. የትም የለም ፈውስ፣ Harka namaarra hin jiru fayyinni. ሰዎች ላይ የለም ፈውስ፣ Harka keerra jira fayyinni. እጅ ላይ ፈውስ አለ፣ Mana kee jira fayyinni. ቤት ላይ ፈውስ አለ። Namni tokko jabeessee ameen haa jedhu. አንድ ሰው አሜን ይበለኝ እስኪ። Haleluuyaa. Ameen. Kanaafi ስለዚህ sittan himaan እነግራችኋለሁ yoo gadditee jiraatte አዝናችሁ ካላችሁ sagalee Waaqayyoo baasi. የእግዚአብሔር ቃል አውጡ። Gaddaa gammachuutu si jijjiira. Sagalee misiraachuu si dhageessisa. ወደ ምስራች ያሳልፋል። Jijjiiramuu barbaaddaa. መቀየር ትፈልጋላችሁ፣ Ba'uu barbaaddaa. መውጣት ትፈልጋላችሁ፣ Jibamuu barbaaddaa. መውጣት ትፈልጋላችሁ። Inni hundumti sagalicha keessa jira. ሁሉም በእግዚአብሔር ቃል ውስጥ Isa አለ። bukkee jiruuni አጠገብ ያለው sagalichatti guddadhu jedhiini. በቃሉ ተኮለው Sagalichi jedhiini ቃሉ du'aa kee irratti የሞተውን isa si dhiphise irratti ያስጨነቀውን isa si rakkise irratti hin dhufa jedhiini. ይመጣበታል በለው። Haleluuyaa. ሃሌሉያ። Isinitti mo'an አንድ ነገር ልንገራችሁ፣ anaanii እኔ kan na gammachiisu የሚያስደስተኝ akka nama miliyoonara qabuutti ሚሊዮነር እንደሆነ humna namaa akka qabuutti የሆነ ሰው waan አለው hundumtuu akka nama godhamee miti. ይህም ብዙ ነገር እንደተደረገለት ሰው Kan akka dubbadhu kan na godhu እንድናገር የሚያደርግ sagalichatu na keessa jira. ቃሉ በእኔ ውስጥ ስላለ Kiisii ነው። koo keessa በኪሴ ውስጥ birriin jiraachuu dhiisuu ብር danda'a. ላይኖር ይችላል። Kiisii koo keessa በኪሴ ውስጥ wanti itti amanu jiraachuu dhiisuu danda'a. የማምንበት ነገር ላይኖር ይችላል። Akkaawuntii koo keessa wanti abdii itti godhadhu jiraachuu dhiisuu ተስፋ danda'a. የማደርግበት ነገር ላይኖር ይችላል። ነገር ግን Wanti waaqaaf lafaa kan uume ከሰማይና ምድር jiraachisuu kan danda'u መኖር የምችል አንሰ ከብር። Baankii qabdurraa kaasa. Sagalichi si bira jiru jireenya sii ta'eera. Haleluuyaa. ሃሌሉያ። Namoonni baay'een ብዙ ሰዎች wanta duurfamu mana goonetti የሚቀደመውን ነገር ቤት አስቀምጠን hin boonne. እናለቅሳለን፣ Abdii kutan. ተስፋ Humna እንቆርጣለን፣ fixan. ኃይላችንን እናጣለን። Namni baay'een as keessa amma sagalee Waaqayyoo lallabamu immoo profeesii naa ta'uu danda'e hundumtuu profeesii barbaada. ብዙ ሰዎች ከዚህ መካከል አሁን ትንቢትን ነገር ወይስ የእግዚአብሔር ቃል ይሰበክ ብባል ትንቢትን ነገር ነው የምትሉ። Siin galle malee raajiin sagalee sana keessa jira. አልገባችሁም እንጂ ትንቢት በእግዚአብሔር ቃል ውስጥ አለ። Kana booda ከዚህ በኋላ sittan himaa እነግራችኋለሁ፣ akka fiinyaatti afuufamnee hin deemu. እንደ ፊኛ ተነፍታችሁ አትሄዱም። Yoo waan tokko hin tuqamne kan iyyinu hin taanu. ስትነኩ የምትጮሁ አትሆኑም። Sababbiin isaas ምክንያቱም namni sagaleen keessa hin jirre የእግዚአብሔር ቃል የሌለበት fiinyaa afuufame. ፊኛ የተነፋ ፊኛ ነው። Yoo ilaalte ስታዩ hin sodaachisa. ያስፈራል፣ Yoo tuqte ስትነኩ keessi isaa duwwaadha. ውስጡ ባዶ ነው። Kana booda sittan himaa ከዚህ በኋላ እነግራችኋለሁ። ta'uu barbaaddaa? መቻገር ትፈልጋላችሁ? Jechuu barbaaddaa? መሄድ ትፈልጋላችሁ? Ta'uu barbaaddaa? መውጣት ትፈልጋላችሁ? Sagalee Waaqayyoo fuula keetii amma mataatti sittaa hojjeta. የእግዚአብሔር ቃል በእናንተ ላይ ይምጣ። Waldaan kiristaanaa የእግዚአብሔር የቤት ቤተክርስቲያን namoota fiinyaa baay'ee qabdi. ብዙ ሰዎች ፊኛ አላት። Warra afuufanii deeman. ተነፍተው የሚሄዱ Hin beekne jedhanii እናውቃለን ብለው garuu hin beekan. ግን አያውቁም። Hojjanne jedhanii አደግኑ ይላሉ ግን አላደጉም። dabarre jedhanii አለፍን ይላሉ ግን አላለፉም። keessi isaanii duwwaa. ውስጣችሁ ባዶ ነው። Isaanii duwwaa. ሕይወታቸው ባዶ ነው። Dhiphinaan kan guutan. በመከራ የተሞሉ Abdii kutannaan kan በተስፋ guutan. መቁረጥ የተሞሉ Sittan himaa. እኔ እነግራችኋለሁ ዛሬ Sagalee Waaqayyootiin በእግዚአብሔር guutamnaa. ቃል ውስጥ ትሞላለህ። Sittan himaa. እነግርሃለሁ Waamuun deemtu waamamtee jiraatta malee. ለመጥራት አትሄድም። Namni tokko dhageessee ameenaa jedhu. አሜን። Kana booda ከዚህ በኋላ Waaqayyo kan barbaadu እግዚአብሔር የሚፈልገው nama duwwaa ta'e mini. ዜሮ ወይ ባዶ Sura kan jedhu mini. አለው ምን አይደለም። Namni sagalee Waaqayyoo guutame jira jedhu. የእግዚአብሔር ቃል የተሞላ ሰው አለ። Namatu ebelu jira namni dibataa jira jedhee waama. ቅባት ሰው ያለው ሰው ይጠራዋል። Kana booda ከዚህ በኋላ dibata kee ቅባት promotionii hojjettu. innovation አሰራ Taappeellaan diriirsi. ሌላ ታፔላ ሰራ Sababbiin isaas ሌላ ስራ Yesuus yoo tajaajilu ኢየሱስ ሲያገለግል taappeellaan diriirsin. ታፔላ አላስቀመጠም። Har'a Yesuus Samaariyaatti tajaajilan jira. ዛሬ ኢየሱስ ሰማርያ ላይ Har'a ያገለግላል። Yesuus iddoo kanatti tajaajilan jira. ኢየሱስ ዛሬ ሲያገለግል አልተባለም። Yesuus gaafa darbu ኢየሱስ ሲያልፍ namni hundumtuu walitti sabassaba. ሁሉ ሰው ይሰበሰባል። Inni guutuu waan ta'eef እሱ ሙሉ ስለሆነ wanti inni jedhe hundumtuu hin raawwata. እሱ ያለ ሁሉ ስለሚሆን Sittan himaan እነግራችኋለሁ sittan himaan እነግራችኋለሁ። seexanatti deebii deebisuu barbaadda. ሰይጣን መልስ መመለስ ትፈልጋለህ? Deebii deebisuu barbaadda. መልስ መፈለግ ትፈልጋላችሁ? Hin gowwoomin sittan himaan. አትሳሳቱ። ኢየሱስ በኢየሱስ ስም ስላልክ ብቻ አይመጣም። በኢየሱስ ስም ዮጀተን ቦ ከህይወት ያሸሽ jireenya kee irraa hin deemu። seexanni na sodaata ምናምን እንጀ ሰይጣን ይፈራኛል አትበል አይባልም። Sittan himaa Gooftaa Yesuus Kiristoos ጌታ ኢየሱስ seexanni qore jedha. ሰይጣን ፈተነው ይላል። ሃሌሉያ አሜን። Waaqayyo dhaloota keenyaan barbaadu እንደ ፊኛ የተነፋ ትውልድ አይፈልግም። dhimmoon tuqee kan hin barbaadu በመርፌ ስትነካው ኡፍ ብሎ የሚጠፋ dhaloota akkasii waldaa kiristaanaa guute እንደዚህ አይነት ትውልድ ነው church ውስጥ yoo የሞላ። lolте churchii gatee deecha ስትቆጣው church ጥሎ ይጠፋል። yoo ገሰስте churchii biraa jijjiira ስትገስጸው church ይቀይራል። maalidha jennaan ምንድን ነው ስትለው finya ፊኛ ነው። gaafa laaltu guddaa ስታዩ ትልቅ ነው። faarfataa ይዘምራል፣ lallabaa ይሰብካል፣ raajaa ይተነብያል። duwwaa ዜሮ ነው፣ ባዶ ነው። har'a sittan himaa ዛሬ እነግራችኋለሁ። jireenya duwwaa keessaa ba'uu barbaadda ባዶ ህይወት መውጣት ትፈልጋላችሁ? sagalee Waaqayyootiin guutamtee baata እግዚአብሔር ቃል ተሞልታችሁ ትወጣላችሁ። namni tokko jabeessee ameenaa jedhu አንድ ሰው አሜን ይበል እስኪ። kanaaf sittan himaa ስለዚህ እነግራችኋለሁ። jireenya barbaadda taanaan ህይወት guddina ከፈለጋችሁ፣ barbaadda taanaan ማደግ ከፈለጋችሁ፣ gaafii gaafatamtuuf deebii kennuu barbaadda taanaan ለምትጠየቁ ጥያቄ መልስ sagalee ከፈለጋችሁ Waaqayyoo sittaa guutuu jedhe እግዚአብሔር ቃል ተሞሉ። Sasa bukkee jiruun አጠገብ ያለው kana booda jedhiin ከዚህ በኋላ ijji kee jedhiin sagalee Waaqayyoo irraa ta'u jedhe እግዚአብሔር ቃል ላይ hin beekne malee jedhiin አታውቅም። achuma keessa jira jedhiin ሰው ውስጥ ነው ያለ። raajiin kaleessa waan tokko kaasee ture ነቢይ ትናንት birri 100 kaasee ture 100 ብር አነሳ። birri 10 qabdanii jedhe 10 ብር 5 አላችሁ፣ qabdanii jedhe 5 ብር አላችሁ አለ። jedhe miniire hin beekne hundumtu እኛ አላወቅንም። 5 barbaadaa 10 barbaadaa 8 barbaadaa kun saantimii barbaada taa'e 5 ትፈልጋለህ፣ 10 ትፈልጋለህ። ሌላው birri deeqa harkatti baatee ስንት ብር ተሸክሞ? 100 baatee 100 ብር ተሸክሞ። sittan himaa namni ልንገራችሁ፣ baay'ee maal akka barbaadu sitti himu ብዙ ሰዎች ምን ይፈልጋሉ? harka fe'aa እጅ ጫን፣ sagalee boraatti godhatee rafa ቃሉን ትራስ አድርጎ ተኝቷል። Ganama boraatti godhatee rafa. ጠዋት ስነሳ ትራስ አድርጓል። እግዚአብሔር ቃል Boraatti ይላል። godhatee rafa jedhama. ትራስ አድርገህ ተኛ አልተባልክም። Sagalee Waaqayyoo nyaadhaa jedhama. የእግዚአብሔር ቃል ብላ ነው የተባልከው። Ameen hin jettu ati. አሜን። Kanaaf sittan himaa. ስለዚህ እነግራችኋለሁ፣ Bara kana moo'ichaan darbuu yoo barbaadde. በዚህ ዘመን በድል ማሸነፍ Jireenya kee moo'ichaan darbuu yoo barbaadde. ህይወት በድል እንዲሻገር ከፈለግ Waa'ee keef sagaleen hin ba'a. ስለ እናንተ ቃል ይወጣል። Nana manaanii ዛሬ አምናለሁ። እናገራለሁ። Waaqayyo gooftaan እግዚአብሔር namoota baay'ee ብዙ ሰዎች sagalee isaatiin በቃሉ guutee ሞልቶ haleluuyaa አሜን። gaafiif gaafii kan ta'u odoo hin taane gaafiif deebii kan ta'u nama tokko hin kaawwata. ለጥያቄ ጥያቄ የሚፈጥር ሰው ለጥያቄ መልስ የሚፈጥር ዛሬ አንድ ሰው ያስነሳል። Ameen hin jettu ati. አሜን። Bakka ati gaafa cabacabdu koo gaafa profeesiin dhufe duwwaadha. Malee እናንተ የምታጨበጭቡ እግዚአብሔር ቃል ሲሰበክ ሰው prophet ሲመጣ ብቻ ነው። Har'a garuu sittan hima. ዛሬ ግን እነግራችኋለሁ። Steam galta. Steam ነው የምገባ ታጠባለህ። Ameen hin jettu ati. Achi deemtee funaanuu as deemtee funaanuu dhiiftee raawwatteetu. እዛ መደ መልቀም Fattee sagalee Waaqayyoo keessatti of argita. Hin beeku ani malee ani hin beeku malee har'a sittan hima. ዛሬ እነግራችኋለሁ። Namni baay'een steam gala. ብዙ ሰዎች steam ይገባል። Isa si bukkee jiruun steam galta. አጠገብ ያለው ያዝና steam ትገባለህ በለው። Shakkinan masiin jedhe steam ታጥበህ galta. ትወጣለህ በለው። ዛሬ Hin galleef nama baay'eedha. አልገባችሁ? Jireenyi hin galleef. ህይወት አልገባችሁ? Har'a garuu sittan hima. ዛሬ ግን እነግራችኋለሁ። Wangeelli kun ይህ ወንጌል sin jiraachisa jennaan አኖራለሁ ካለ ati jiraata. አንተ Wangeelli ትኖራለህ። kun ይህ ወንጌል sin dabarsa jennaan አሻግራለሁ ati hin ካለ dabarta. አንተ ትሻገራለህ። Waan baay'ee sirratti odeeffama. ብዙ ነገር Waan baay'ee sirratti ብዙ ajajamu. ነገር ይነገራል። Garuu ግን ati kan dhageessu አንተ የምትሰማው isa namni jedhame ሰው ያለው isa seexanni jedhame ሰይጣን ያለው isa haalonni jedhame ሰው ያለው ሰው isa Yesuus waa'ee keef jedhe dhaggeeffadhu. ኢየሱስ ስለ አንተ ያለው ትሰማለህ። Arraboo barbaaddaa. ዛሬ መውጣት Fayyuu barbaaddaa. መዳን ትፈልጋላችሁ? Sagalichatti guddadhu. ወደ እግዚአብሔር ቃል እደጉ። ይገርማችኋል። ስለ ጃይባ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢየሱስ ክርስቶስ inni namicha bira ወደ ሰውዬው ሄደ። du'aatu ciisee የሞተ ነው ያለ waan biraan goone ምንም አላደረገም። መሻሻን goone ማሻሻያ አላለም ወይ ገና ከውስጥ ቆይ check goona ምናምን እንጀኔ check እናደርግ እስኪ ይነሳ አላለም። ሰውየው ሞቷል። ሰው namichi du'eera በቃ du'eera እያሉ ሁሉም እያለቀሱ ነው የሚሄዱ። ሁሉም du'eera boo'aa deemu namoonni Namni baay'een boo'aa deema በቃ uu jechaa boo'aa deema። ኡ እያለ ይሄዳል ሰው። ኢየሱስ immoo ኢየሱስ ግን gidduu isaanii galee መሀል ገባና boo'icha isaanii gammadu። ሰዎችን ወደ ደስታ ቀየረ። Kan si boochisaa jiru ዛሬ የሚያስለቅሳችሁ kan abdii si kutachiisaa ተስፋ jiru ያስቆረጣችሁ ኢየሱስ gidduu galee ኢየሱስ መሀል ገባና gara gammachuutti ወደ ደስታ ani hin beeku malee ዛሬን አላውቅም። har'a Waaqayyo እግዚአብሔር teessoo namoota hedduu hin jijjiiru. የብዙዎችን መቀመጫ ወንበር ይቀይራል። Teessoo irra teessee boo'aa jirtu sani ተቀምጠህ የምታለቅስበትን ወንበር kee irraa si kaasee teessoo gammachuu irra si teechisa. ቀይርና አዲስ ወንበር ላይ ያስቀምጠሃል። Namni tokko jabeessee ameen haa jedhu. አዲሱ አሜን ይበል። Si bukkee jiru harka keetiin qabiitii አጠገብ ያለውን በእጅ ያዝ። har'a jedhiini ዛሬ በለው teessoon kee jijjiirama jedhii ወንበር ይቀየራል በለው jijjiirama jedhii ይቀየራል በለው teessoon gaddaa sun jedhiini የሐዘን ወንበር gammachuutti jijjiirama ደስታ ይለወጣል። Yoolaasaa ራባሻዴ ካፖራጂያ Ameen hin jechuuti. አሜን። Hin jijjiirama jedhime. ይቀየራል፣ Hin jijjiirama jedhime. ይቀየራል። Namoonni baay'een boo'aa dhaqaniitu Waaqayyo ilaamee karaatti hambise. ብዙ ሰዎች እያለቀሱ ሄደው Ee jennaani እ አላቸው korma koo jedheen ጎበዝ አለው። ee ka'i jedheen. አንተ ጎበዝ ተነስ አለው። Isaan booda ከዛ በኋላ warra baatanii deemaniini ተሸክሞ ለሚሄዱ saaxinii baadhaa deemaa jedhe. እናንተስ ሳጥኑን ተሸክማችሁ ተመለሱ አላቸው። Sittani maani ዛሬ እነግራችኋለሁ warri sitti kolfaa ture suni እየሳቁባችሁ ያለዋል። har'a immooyyuu ዛሬ ደግሞ dubbiin garagaleera. Namni tokko jabeessee dubbiin garagaleera haa jedhu. Dubbiin garagaleera haa jedhu. Waaqayyo har'a diina keetti dubbii garagalchaa ameen jedheete. ዛሬ በጠላት ላይ እግዚአብሔር ነገሩን ይገለብጠዋል። Maal godhanii? ምን አደረገው? ያሉ አንዳንዱ ደግሞ አሉ እንደውም haa ta'u jedhan immoo namni tokko tokko jiran immoo ይሁን ምንም ችግር የለም። kan ሰዎች አሉ። mucichatti kan haaraa ture. ልጁ ላይ ስናደድ ነበረ። Qoy amma dhagaa gurguddaan barbaada nan awwaala jedhee ቆይ oduu ቆይ deemaa ትልቅ ድንጋይ እፈልጋለሁ ቀብረዋለሁ። ምንም አለ baga du'e safara nu gadhiise nuti እንኳን iyyaa ሞተ ሰፈር ለቋል ወይ የጮኸ odoo jedhaniiru እያሉ Iyesuus immoo abbaan hiyyeessota akkan jedhe. የድሃ አደግ አባት ኢየሱስ ከቻለን አመጣ። Har'a mee sittan himaani ዛሬ እነግራችኋለሁ odoo sirratti haasa'anu በእናንተ ላይ ሸወዱ du'a kee መሞት ofiitii kee መጥፋታቸው jedhetu odoo siin jedhanu አትሻገርም እያሉ Iyesuus har'a gidduutti si dhufa ameen jedhe. ኢየሱስ ዛሬ ይመጣላችኋል። Hospitaalli qaxaroo sii kenna. Har'a immoo Yesuus hospitaala dursa dursa galee asumatti si akkama miraakilitti si akkama. Ni amantanii? Hospitaalli maal isiniin jedhe? Hospitaalli ilaaleeti operation yoo taate malee hin ta'uu jedhee jennaan ani lakkii Waaqayyo kootti hin deema malee ani hospitaala kana naan ta'uu jedhee dhuman dideen dhufe. Opereeshiniin ta'uu jettee duma didee. Opereeshiniin ta'uu. Waan sin dhibu Naqamtee beektanii isin? Naqamteen beeka. Naqamtee beektan. Isin irratti waggaa 6 dura Naqamteedha isin irratti hojjetanii qoricha nama isin obaasee jira. Kanarraa kan ka'e isin irratti dhiite isin. Isin irratti dhiite amma eessadha kan isin dhukkubu isin? Kunoo taas. Maal ta'ee jira? Hin dhiita'e, inni dhiita'e kun immoo foonsaa keessaatii inni mar'immaan shaffanee taa'u urateeti gogaa dhobichaatiin qabamee jira waan ta'eef tarsaafneeti isa sana yoo hodhine malee hin duutaa jedhanii jennaan lakki ani Waaqayyo na hodhaa hin barbaadu jedhee dhiise. Waaqayyo si jaalata si. Ameen. Ati nigdii irra hojjetta. Inni itti wal qabate. Hojiin cimaadha. Nigdiidhaan kan wal qabate. Ishi maatii keessan keessa obboleewwan kee keessaa namni biyya Arabaa deeme jira. Durbiitu. Durbiin tee biyya Arabaa deemte. Amma biyya Arabaa jirti. Yaa. Ati kan hojjettu kan biraa, Waaqayyo kan barbaadu iddoo biraatti. Waaqayyo siini yeroo baay'ee dibataaf akka barbaadu sitti dubbateera. Ati garuu san dhageenye. Sababbii dibata leenjitee biyya lafaatti deebiteetta. Biyya lafaatti dhufte immoo. Likarraa diyaanaa mahadaa. Ani kan Waaqayyo naan jedhee sitti hima. Ammas Waaqayyo dibatumaaf si barbaadas. Ati waan baay'ee nagaddeetta, waan baay'ee si harkatti kassareera. Waan baay'ee hojjetteetta. Qarshii namarraa fuutee qarshiin hojjette baay'een harka keetti badeera. Sirriidha mini waan jechaa. Dhugaa. Har'a garuu Waaqayyo akkas naan jedhe. Dhimma maatii keetii furuu kan danda'u, dhimma firoottan keetii hiikuu kan danda'u dibanni Waaqayyo irra sirra dhufasi. Haleluuyaa. Harka keessan itti diriirsatti hin dibamtaa jedhaan hime. Itti diriirsatti hin dibamtaa jedhaan hime. Kanaaf har'aati yaada Waaqayyoo dhaga'uu si wayya moo nigdii kee itti fufuu si wayya? Yaada Waaqayyoo. Dibamuu barbaaddaa? Tajaajiluu barbaaddaa? Ka'uu barbaaddaa? Ishii nama Habtaamuu jedhamu beektaati? Nama Habtaamuu kan jedhamu. Habtaamuu namni jedhamu nama hojii wajjin hojjettanidha. Ishii hojii margaa wajjin kan wal qabate maalidha? Margan hojjedha. Eh? Margarran hojjedha. Boondaa naannoo kan wal qabate. Isa hojjettaa? Leerra hadiin. Waan sirni bu'u Habtaamuu kan wajjin konneekti kan goote hojii lafa hojii margaati. Isaan kan wal qabate. Habtaamuu. Sababbiin isaas karaa Habtaamuutiin maaltu ta'e sitti himu? Ati bara 2007 keessa yeroo hojjechaa turtetti hojii kana hojjechaa 2007 maal hojjechaa turte ati? 2000. Marga Eh? Marga ni eegale. Marga hojjechaa turte. Bara 2007 nama kanaa wajjin wal qunnamte akka ati hin milkoofne maal godhani kookaa ati dugdu keessatti qoricha godhanii lafa godhan. Kanarraa kan kaate jireenyi kee hundumti hin babbade. Ati indaganaa amma Waaqayyo na yaadate amma kaateeti Waaqayyo wajjin deemsa kan jalqabde. Yeroo san jireenyi kee hundumti bibittinnaa'ee ture. Sirriidha mini? Yaa? Bara kana keessa. Bara kana eegalte. Ilaa sittin hima har'a abaarsi sun sirraa caba. Ameen. Har'a mana kee irratti ulfina haaraan agarsiisa naan jedha. Sababbiin isaas har'a Waaqayyo siif dibataaf si barbaada. Qarshii barbaadda mini? Yaa? Charchi keessa hoo Eh, sirratti akka hin dibamu beekitan itti Akka dibamtu beektee dhufte. Har'a akka sirratti dhangala'u beektee dhufte. Bakka akkatti beekaa kottaa. Waaqayyo gooftaan hidhaa isaa irraa hiiku. Amma la dubbateera waraqaa gaggeessituu fidadhaa kottaa jedhe. Gaafii baattee dhuftaa isan gaggeessitaa ulfina baattee galte jechuudha. Waan biraa miti. Ameen hin jettu ati. Kanaaf har'a waraqaa gaggeessituu si barreessina. Sababbiin isaas dhukkuba jirturraa bilisa baateetta. Ameen hin jettu ati. Bakka waldaa Miraakil dhaqxee hospitaalli Miraakil si fayyiseera. Namni tokko jabeessee ameen haa jedhu. Hin danda'amu hin danda'u Yesuus. Inni siif hin danda'amne Waaqayyoon maalidha? Maalika hin danda'ama jedhame. Hin danda'ama jedhame. Haleluuyaa. Harka keessan as diriirsaa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Amma dhukkuba si keessa jiru nagaa isaa kan nyaachaa jiru maqaa gooftaa Yesuusiin keessa hin buqqisa. Keessaa buqqaa'u. Ajajeera, keessa hin buqqisa, haa buqqaa'u. Amma nan hiika, foonitti hafuuratti nan hiika. Maqaa Yesuusiin haa hiikamu. Fayyaan haa ta'uufi. Dhukkuba jiru keessaa amma bilisa haa ba'u. Maqaa Yesuusiin bilisa haa ba'u. Bilisa haa ba'u. Ajajeera, bilisa haa ba'u. Maqaa Yesuusiin hiikamee haa hafu. Maqaa Yesuusiin bilisa haa ba'u. Maqaa Yesuusiin nagaan isaa haa deebi'u. Waaqayyo gooftaan nagaa siif godheera, deebi'i taa'e. Harka keessan as diriirsaa. Maqaa Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti dibeera, haa dibamu. Ulfinni Waaqayyoo sa'aatii kana jalqabee haa irratti haa mul'atu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dibata adda ta'een dibamee haa ba'u. Ulfinni duwwaan irraa haa ifu. Harki kee duwwaan irraa haa ifu. Maqaa Yesuus.